Harka fuunee akkam jirtu? Qophii barnoota fayyaa keenyaa irraatiin bifuma salphaa ta'e yookiin bakkuma teessanii ijoolleen keessan yookiin daa'imman keessan garaa kaasaa fi ol deebisa humnaa oliitiif yoo saaxilaman imerjensii keer yookiin immoo tajaajila imerjensii hanga mana yaalaatiin geessistanitti maal gochuu fi akka qabdan yookiin maal gochuu akka dandeessan irratti viidiyoo kana qabadhee dhiyaate. Hamma xumura qophii kanaatti na wajjin tura. Jalqaba irratti garaa kaasaanii fi ol deebisaan humnaa olii otoo isin mana yaalaa irraa fagoo jirtanii yoo isin qaqqabu yookiin yoo mucaa keessan qaqqabu bakkuma teessanii bishaan abbaa liitira tokko yookiin haayilaandii abbaa liitira tokko bishaan qulqulluu yoo ta'e baay'ee filatamaa qopheeffatu. Erga sanaa booddee sukkaara maankaa 6 fuutanii itti matu. Sukkaara maankaa 6 argatti dabaltanii booddee haaf tiispuun yookiin immoo gimaash maankaa tokko kan hin guunne ashaboo fuutanii itti dabaltu abbaa liitira tokkotti jechuudha. Erga sanaa booddee sirriitti bulbuluu qabu. Erga bulbultanii booddee umuriin isaanii waggaa 2 gadi yoo ta'e maankaadhuma sanaan xixiqqeessitanii kennituuf. Inni kun garaa kaasaan yookiin ol deebisaan sun keessumatti ol deebisaan garaa kaasaan otoo hin taane ol deebisaan sun irraa dhaabbatee daqiiqaa 1 hanga 2 eeddanii xixiqqeessitanii kennituuf. Umuriin isaanii waggaa 2 ol yoo ta'e immoo qodaa xiqqoo yookiin burcuqqoo waanuma jirutti buuftanii fi xixiqqeessitanii hanga isaan dhuguu danda'anitti yeroo ol deebisaan jiraatu kennituuf. Garaa kaasaan jiraannaan garuu yeroo tuun eegiin sirriitti kennuufii qabdu. Kun hojiirra yoo oolchitan bifuma salphaa ta'een ijoolleen keessan miidhaa hamaatiif yookiin miidhaa caaluuf akka hin saaxilamne gochuu waan dandeessaniif manumatti bifa salphaa ta'een bishaan abbaa liitira tokkoo sukkaara maankaa 6 akkasumas immoo haaf tiispuun yookiin maankaa tokko kan hin taane ashabootti dabaluudhaan bifa salphaa ta'een qopheessitanii daa'imman keessan gargaaruu akka dandeessan isin hubachiisa. Inni kan biraan akka hubannootti yookiin of eeggannootti wanti isinitti tokko utuu ol deebisaan jiruu kennuufii hin qabdan. Ol deebisaan dhaabbatee daqiiqaa 1 hanga 2 eeguu qabu. Inni lammaffaan kun gahaa miti. Hanga mana yaalaa geessanitti yookiin immoo hanga mana hakiimiitiin geessisanitti isin fayyada malee kun yaalii gahaa miti waan ta'eef mana yaalaa geessuu hin dagatinaa. Inni sadaffaan warreen harma hodhan yookiin harma hodhaa kan jiran yoo ta'e immoo harma isaanii sirriitti hoosisuu qabdu. Afuraffaan bishaan bulbultan kana sa'aatii 24 ol fayyadamuu hin qabdan. Inni shanaffaan bishaan bulbultan kana garaa kaasaanii fi wal deebisaan irra dhaabbateera taanaan battalumatti irraa dhaabuu qabdu. Waan na dhageessaniif galatooma. Laayik, sheer, saabskiraayib gochuu hin dagatinaa. Thank you.